Caalama fure Rabbi si haa taasisu. Duraan dursee hawaasni kiyya, hawaasni gartee gandana furteedha. Akka gartee kan mana jiru, kan gartee daandii irra jiru, inshallah dhaamsa kana waliin dhaammanna, halkan arraa waliin bulla yoo Rabbi jee, inshallah akka gartee gara masgiidaa naaf dhangalaatu. Maaliif bootaan bootaa hunda caaltu, akka Rabbi Qur'aana keessa nu dubbatee, وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. Bakki filatamtuun bakka tanaa jechu. المسجد بيت الدعوة والدعاء. Masgiidni hawaasa islaamaa mana da'awaatii, mana du'aa'iiti. Rabbii keessa kadhatama. Bootaan Rabbi itti kadhannu as, bootaan da'awaan itti godhamu as. بيت العلم والعلماء. Mana ilmiiti, mana ulamaati, bakka ulamaan hafuuratti fudhatu, gaaddisa ummata islaamaatii jechuu. Obboleeyyan, caayaa aalimmaniitii jechu. المسجد بيت الضيف والضعيف. Masgiidni mana warra dadhabaati, mana warra mana hin qabneeti, mana keessummaatii jechu. Keessummaan karaa deemtulleen eessa bulti? Gaafa bakka bultu dhabde mana Rabbii ol garagalte, ol seentee bultii jechu. Kanaaf hawaasni kiyya, hawaasni furtee, dhiiraa dhalaan, xiqqaa guddaan akka gara mana Rabbii dhangalaataniin barbaada. بارك الله فيكم. Masgiidni kun ibaadaan urgaa'uu qaba. Masgiidni kun zikriin urgaa'uu qaba. Masgiidni kun, masgiidni na furteetis, masgiida magaalaarra jiru, masgiida daandiirra jiru waan ta'eef, inshallah ilaa daandiirra sagaduu qaba hawaasni keenya. Hawaasni keenya ballachaa jira. Kanaaf hawaasa keenya, aalima qabna, sheeka qabna, imaama qabna. Imaama keessanitti sujuuddanii, obboleeyyan, imaama keessanii fuula deebitanii jechuudha. Nuti har'a namni awwala ziyaaruu dhufne imaamaa jechuudha. Imaama na furtee ziyaaruu dhufne. Imaamota keenya hedduu ziyaaru jira. Kalee ustaatuu ziyaarre, masgida Raaree ture. Lammaffaa irratti isin bira geenye jechuudha. Kanaaf akkasitti nutillee ziyaaraa teenya ziyaadaa tabaaran nu haa godhu. Wanni inni jechuu barbaadu, hawaasni kiyyaa gara mana Rabbii akka dhangala'u. Sa'aan tun sa'a mana ta'anii miti. Sa'aan tun sa'a gartee, obboleeyyan, mana jabanaa godhan osoo hin ta'in, jabanaa kee hanga qabdu qabattee sa'a mana Rabbii ni jira hin jiru jechuu, obboleeyyan. Nama tokkootu Rasuul عليه الصلاة والسلام hadiisa sayyaan waan dhufe, yeroo takka waan ajaa'iba isinitti ta'u, nabiin minbara kanaa horee, minbara darajaa sadii qabu, "Aamiin, aamiin, aamiin" ya Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم. Hoggu tara sadii aamiin je kana, maaliif akkasitti aamiin jettaa jedhaniin. Eenyu jeen? Sahaabaan bar wanniin akkasii aamiin, aamiin, aamiin jeef, sadarkaa duraarra hogguun minbara irratti ol bee nama gartee salawaanni maqaan kee biratti dubbatamee salawaata sirratti hin buusin, abbaarraan fudhatin, du'aa'ii haadha abbaa isaan goosisin, haadha abbaa isaa gartee kaddamatin, namicha kanaas funyaan isaa lafatti argamu, aamiin jiyaan jeetiin aamiin jee jeen. Sadaffaa hoo maaliif aamiin jette jeela? Hogguun minbara sadaffaa hore isaa osoo lubbuun jiru baatiin Ramadaanaa irra dhuftee araarama Rabbirraan harkatti dabalamuu kasaaraa beeka. Nama lama jajjabaa jiddu godhamtee beeka. Malaayikaarraa سيد الملائكة, guddaa malaayikaatiitu du'aa irra godhe. Eenyunni? Jibriili. Kajala aamin jeenyu أشرف الخلق, irra caalaa ilmaan banii Aadam namarraa irra caalaa eenyu? Jibriil du'aa'ii godheen nabiin aamiin itti jedhe. Maal tolfe namni bakka tana du'aa'iin bakka tana itti qeebalamte kasaaramee nafee beeku. Laal, Jibriil du'aa'ii itti godhee, nama haadha abbaan isaa bakka dullumaa geenii haadha abbaan kaddamatin, namichi kun haa honga'u, namichi kun funyaan isaa lafatti haa rigamu. Eenyu je du'aa'ii tana? Eenyu kadhate? Jibriil. Aamiin katti jee eenyu? Ergamaa Rabbii. Waan kana ilaalamee, hawaasa islaamaa, nabiin du'aa'ii itti godhee, Jibriil du'aa'ii itti godhee, nabiin aamiin itti jee, hachaa abbaatti eenyu? Nabii Muhammadii jechuudha. Oo, du'aa'ii kan Rabbi nutti kennan. Mee aamiin jira murtati? Yaa Rabbi, aamiin. Kanaaf haadha abbaa irra jira. حيث يقول عز وجل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا. Salluu alayhi wa sallimuu tasliimaa. Ajaja eenyuti? Inni sirratti haa jiraatu Rabbiin taraa 10 siin jechuun laaftura. Laaftura. Nageenummaan keessanuu gargar hin citin, walitti isinii haa dhaabbatu. Mee amiin ji. Waliin Rabbi isinii haa dhaabu. Amiin yaa Rabbi, amiin. Inni kaan namni baatiin Ramadaanaa irra dhuftee araarama Rabbi irraa hin harkatin, jalqaba ellaanuu bu'aan nuti soommana irraa harkannu maali? Sodaa Rabbiiti. Sodaa isaan waa qabna. Sodaa Rabbii jechuun waman yattaqillaaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haysu laa yahtasib. Bakka isin irraa quban qabne na furtee tiyya isin afur. Mee amiin ji. Rizqii fakkeenyaaf ati quban qabnu Rabbiin kun kariimi. Aboo dhiisi, Rabbiin arjaa jira, warri keenya ni beeka. Dhiisaa, Rabbii arjaa jira. Akkana akkana. Maaliif Rabbii arjaa jira? Kariim. Huwa alladhi yu'ti an-nawwal bila su'aal. Horii mee atummaanu kannaa sii kan namte irratti achi deebi'i naaf laali. Huwa alladhi yu'ti an-nawwala bila su'aal. Rabbii hogguunii fi osoo hin kadhanne kanuma ijarraa si beekee si kan. Gaaf garii riskiin akkanaa tun eessaa dhufte jettee taatu ajaa'ibdu jechuudha. Tanuma dhuftee dur jettee garte. Ellaanuu Rabbiitu ijarraa si beeke. Oo ijarraa Rabbi isin haa beeku. Na furtee xiyyaaroo Rabbi ijarraa isin haa beeku. Rabbi ijarraa nu beeynaan maaltu nu hafe jedhan. Laal, gabrichi kiyya kun waan akkanaaf fedha. Dargaggeessi kiyya kun haadha manaa gaarii qashti qoshommee Urban atraaba ta gartee guntunni isii labbaadhaan umaree lafa laalle sun. Okay, yeroo Rabbi isin haa qabu. Yaa Rabbi, amiin. Quraanaa jeen kara biraan hoo hin deemne beek. Quraanaa jeen. Kanaaf wanni nuti beekuu qabnu, hawaasa Islaamaa, dura wanni nuti gartee soommana irraa argannu sodaa Rabbiiti. Tayyib. Inni lammaffaa soommana irraa wanni nuti argannu araarama. Araaramaa ol kannaan ni jirti jettee hin hisaabin. Araaramaa ol masalan wanni takka ta'u hubachuu qabdan, wallah maqaa Rabbiittiin isinii kakadha. Silaa kannaan Rabbiin namaa kannu araaramaa ol jiraatte, warra Badri duulee harkata. Warra Badri duulee ni beektanii? Sahaabaa gurguddaa Badri duulee jechuudha. Jalqaba Rabbiin badhaasa warra Badri duule maal kenneef yoo jette, araarama. Ashagee. Aboo isinis akkasii ashagee araarama isin haa kennu. Namni baatii Ramadaanaa isarra dhuftee taraawiidhaan sagadin mee yoom sagadanatti himaa? Namni baatiin Ramadaanaa isarra dhuftee sa'aa tana masjiidan jiraatin mee yoom masjida keessa gattaa anatti himaa? Ni jira? Hin jiru beek. Kanaaf jalqaba wanni maal soommana irraa argannu maali? Araaramaa jechuudha. Hadiisa Nabiititti jira. Man saama Ramadaana iimaanan wahtisaaban gufira lahu maa taqaddama min zambi. Namni soommanee, soommanaan oolee, sawaaba soommanaa san Rabbirra hisaabbatee, soommanni kun dadhabbiis ni qaba, beelaas ni qaba, dheebuus ni qaba. Kana hunda Rabbirra hisaabbatee, gufira lahu maa taqaddama min zambi. Dilii isaa ta dabarte isaa araaramee jee obboleeyyan. Maaltu hafe mee dubba? Maaltu hafe? Hannaar araaramaa ol namaa kannu Rabbiin osoo jiraate, anaaf isii miti, warra Badriitiif kennaami. Warra Badrii duule maal kenneef? Ni araarameef ka. Haya, nama Ramadaan soommanaan oole hoo? Maal jee? Isin dilii teessan ta dabartan isinii araaramee jee, dilii ta dabarte. Tayyib. Ammas wanni araarama baatii Ramadaanaa tana keessa namaa kannu soommanaa achi ta biraa tani ni laalla jechuudha. Taraawiyaaf hawaasni keenya walitti dhufa. Akkana yookaan salaata taraawiyaa imaamman nu dura dhaabbatan, fuula Rabbii waliin dhaabbanna. Isii tana keessattuu bu'aan arkannu maali? Rasuul alayhi salaatu wassalaam, man qaama Ramadaana iimaanan wahtisaaban ghufira lahu maa taqaddama min zambi. Namni fuula Rabbii dhaabbate jedhama. Namni fuula Rabbii dhaabbate haala dhaabbina san Rabbi irratti hisaabbataa ta'een, fakkeenyaaf taraawii dhaabbanna, dadhabbii hin qabdu, hin qabdu, ni qabdi. Dadhabbii san Rabbi irra hisaabbattee haala fuula Rabbii dhaabbataa taateen, ghufira lahu. Maa taqaddama min zambi. Namicha kanaas dilii isaa araaramee fi obboleeyyan. Oo araaramaan nu haara qabu. Haya, taraawii irraa maal argana meeratti amma? Maal argana? Araarama. Soomana irraa maal argana? Araarama. Jalqaba irra deemu jira beek. Soommanni bu'aa hedduu qaba. Mata mataan ta'u jira. Namni waan takka beekee hojjechuu qabaara. Beeytee gaafa taraawii dadhabbii isaatii fi hunda rakaa lama faa salaatee deemu jira bara. Mukanan hin jiru? Ni jira. Gaaf garii imaamumaa fi salfii duraa tanaaf fadhiisee yaala yeroo biraa. Warri keenya kunis ka ajaa'ibaati duba. Galee fa afaan kaayyata. Akka nama gartee oo imaama keenya kana waliin haa deemu jecha. Imaama nurraa salaata. Jirtoonni kana wallaahi maqaa Rabbiitti si kakadha. Walaa tazir waaziratun wizra ukhraa. Diliyuu ta tokkoo tokkotti hin gaafatamu beeka. Dhugaadha, imaamman keenya biyyaaf du'aa'ii ni godhan, du'aa'iin isaanii nuu qeebalan. Ammoo salaanni taraawii asuma qaba, imaama qabadhatu. Imaama badhadha. Imaama imaamni numaan sagadan amaanaa Rabbi nabi irra kaayee san bakkaan ge'an. Kanaaf amaanaa san isaan irratti illee Rabbi haa tiisu. Yaa Rabbi, aamiin. Kanaaf hawaasa keenya, akka nama tokkootti ani wanni niin isin hin ja'u, ganamaa galgala lubbuu teenya tana haa gaafannu. Maal maazaa qaddamnaa li haadha diin? Maal diin kanaaf dalayin akka na furteetti? La la la. Akka na furteetti, akka hawaasa Kombolchaa kan kutaa magaalaa na furtee tana keessa jiru, maal diin kanaaf dalagannee gakkaayyanne? Tayyib. Maal akhiraa teenyaaf carraaqqannee gakkaayyanne? Qabrii teenyaaf maal dalagannee gakkaayyanne? Alaa dhufaan akka manaan beeku jedhanii sheekh hogguu isaan geessirratti ba'a. Warri isaa bakka kanaa hordofu. Maanaajimentii lasiinatti himtan. Kanaami. Kanaaf wanni takka ta beekuu qabnu qabrii teenya. Fakkeenyaaf qabriin tolfachuun amma jara keenya. Yoomi. Mool akkuma gartee akka hajjii warra keenyaa tokko gootanii sassalaatoo ibaadaa. Warri keenya hajjii isaa akka hin beeku eega gartee gaggara galte. Eega gaggara galte ha dirree Arafaatu ol ba'u mashaqaa. Eega umriin tee deemte sa'aata lafa hajjii dhaqanii dinii xuluu godhanii firraa galanii. Achuma boodatti mana Rabbiinis bolola duriyaa. Hin jirtu? Achuma boodatti mana jaarsuma hajjii dhaqee dhufe as booda duniyaan naagee dirree Arafaa keessa dhaabbate har'a booda yoo duniyaa galee itti deebi'e jaarsa jechi wayi waatutu hoggu xayyaara irraa gabbu'ee irraa eegalee waan hajjiin ta'e san deebisuu qabnaa yaa. Rabbi najaa nu haa baafa. Mee aamiin ji. Halkan har'aa rizqiin si haa galchu. Mee aamiin ji. Har'a du'aayis wali gooneet sheekha sirraa itti godha. Tulluu takka illee qaaree dhufu anis musaafiraa beekimma. Musaafira ta'e bar. Du'aayin musaafiraa ni qeebalan hin jenne, nurraa haa qeebalu. Yaa Rabbi, aamiin. San gubbaan du'aayin Ramadaanaa ni qeebalamti hin jenne. Akkasi Rabbi nu haa qeebalu. Yaa Rabbi, aamiin. Na furtee tana maaltu nutti tola ni beektaa? Asirraa ilaa barandaa hogguu namni akkasitti godhe. Imaama keenya duubaan akkasii aamiin. Aamiin jedhe. Bu'aa hundaanuu nu furuun qajeelaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala Rabbi irra. Akkasi gartee furmaata waa maraatiin isin haa dhaqqabu. Diin. Diin kanaaf maal dabarfannee gakkaayyannee nu yaachisuu qaba. Tayyib. Fuulduree keenya maaltu jira mee natti hima? Fuulduree keenya maaltu jira? Du'aa jira. Odoo du'an ga'in Ramadaana kana keessa fuulduree keenya maaltu jira? Laylatul Qadri jira. Kana makaran. Laylatul Qadri jechuun hiikkaan isaa maali? Halkan sadarkaa qabu. Raayitii dheertuu asii magaalaatiin sii beekamu. Kanaaf obboleewwan kiyya, wanni naa hubachuu qabdan halkan Laylatul Qadriitii fuulduree keenya jira. Halkan Laylatul Qadrii kun abbaa keenya dabruu hin qabu. Halkan Laylatul Qadrii kun haadha teenya dabruu hin qabu. Halkan Laylatul Qadrii kun dargaggeessa keenya dabruu hin qabu. Halkan Laylatul Qadrii kun shamarran keenya dabruu hin qabu. Hundaa isin na furteen biyya maal jettu? Allahu Akbar. Itti qabsooynee injifannoo halkan Laylatul Qadrii kana na furte galchirra mi'atu meerka baasifee. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Halkan Laylatul Qadrii kana injifannoo isaa asitti isin yaa galu. Bargaa Laylatul Qadrii tana gariin namaa harka kishaa iyyatan jalaa. Hin. Dhageettiin warra keenya kanarraa dhagee halkan Leelatul Qadrii san woo bakka ulee takkaa samii bu'a, halkan san yoo harka kiisha kaayyatte ati kuttee kayyee gandaaf waan akkanaa fassaruu jira. Tuni wallaalumaa beek. Halkan Leeylatul Qadri khayrun min alfi shahr, halkan baatii 1000 caalu jechuudha. Halkan tokkichaa san Rabbi si waafaynaan akka nama ama 83 fi baatii 4 fi waa fuula Rabbii dhaabbatee si hisaabamaa jechuudha. Taalaa sadarkaa halkan tokkichaan san akkasin Rabbiin waa waafaqu. Aamiin yaa Rabbi, aamiin. ماذا قدمنا لهذا الدين؟ Amantii kanaaf maal daleene akka dargaggeessa na furteetti? Akka gartee sheekan na furteetti? Akka abbootii na furteetti? Akka horee masgiida na furteetti? Akka haawwan masgiida kanaatti? Maal amantii kanaaf daleeneen nu yaachisuu qaba. If gaafachuus qabna. Rabbi Quraana keessa maal jedha? يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد. Lubbuun takkalleen waan boruuf dalagattee gakkaayyatte haalaaltuu hin jedha. Akkana moo kanaan? Eenyu akkana jedhe? Allah. Rabbiitu lubbuun takkallee waan boruuf dalagattee gakkaayyatte if duratti haalaaltuu hin jedhe. Haya, maal dalagannee gakkaayyannaa? Aakhiraan teenya maal fakkaatti? Bar bakki irraa qabrii qabsiifatan eessa? As. Bakki gartee qabrii irraa tolfatan eessa? As. Qabriin teenya maal fakkaatti, hawaasa Islaamaa? Qabriin teenya firaasha ni qabdi. Qabriin teenya ifaa ni qabdi. Mana duniyaa tolchinee mana akhiraa diigu jirra. Akkasin laaluu qabna, obboleeyyan kiyya. Guyyaatu as deemu jira. Guyyaatu as deemu jira. Guyyaa jabaa. Guyyaa أين لسانك الفصيحة يا ابن آدم؟ أين لسانك الفصيحة؟ Aboo, arraba kee ka gallakkifame san, akkasii waa hamatu san, akkasitti oduu facaasu san, maa asam arra maaltu gartee maa abka maaltu arra si qabee arraba keessan guyyaan hunjaamtu as deemu jira. Yaa abbaa kiyya. Arrabni arra gartee kijibaan ganda diigu jiru kun. Arrabni arra nama hamachuu jiru kun. Guyyaa arra arraba kana maaltu nu qole isin qabe nuun jaan saniif deebisaan tiyyaa fi deetami yaaya taakka mana tima. Nama hamachuun gaariidha. Kijibuun gaariidha. Rabbi nurraa haa qabu. أين أذنك السامعة؟ Dhagiyaa kee kaarra muuziqaan dhaggeeffatu. Nashiideettee ka dibbeen daaraa kuttu san. Mazmuura ni beektanii? Ta warri keenya hogguu garii soommanumaa waan saniin beeka gariin nama qulqullu. Ummanni Islaamaa Qur'aana hadiis an nama qeequu barbaadeetii miti. An nama qeequu barbaadeetii miti. Laakiin wanni nuti hawaasa Islaamaa soommana ittiin ooluu barbaadeetii. Nama qeequu irraa dantaa hin qabu. Haraaraa nama qeequutii illee hin qabu. Laakiin ammoo wanni nu beekuu qabdan baatiitu baatii Qur'aanaati. Qur'aanaan haa dabarsinu. Arra gurri keessan ka haqa dhaggeeffachuu dide maaltu isin qabe guyya Rabbi nuun jiru? Deebisaan xiyyaa teessan taakkame. Taakkame, obboleeyyan. Guyyaa dhagayaan keenya fuudhame san, guyyaa san akkana nuun jaan. Ammas lallabaatu nu godhama. يا ابن آدم أين مدنك القوي؟ Yaa ilmaan namaa, guyyaa nu ciibsan san sifaana gubbaa shamaraas haa taatu, dargaggeessa haa taatu, abbaa haa taatu, haadha haa taatu, guyyaa gartee nu ciibsanii ilmaan irraa kophaa nu baasan san, kan namarratti hin dhaadachaa turu, kan badiin dalagaa turtu, ما أضعفك؟ Arra maaltu silaamsheeyse guyyaa nuun jaan san deebisaan xiyyaa teessan taakkame. Laaluu qabnaa jechuudha. Arra laaluu qabna. أين أحبابك الكريمة؟ Mee warri ati wajji turte, warri ati harawaaca wajji harawaachattee barcaa wajji gootu, mee hiriyyoonni kee arra eessa si biraa kutan? Saayibban kee, aaliyoollaan kee arra eessa si biraa kutan guyyaa nuun jaantu as deemu jira. Guyyaa saniif deebisaan tiyyaa ta'e akkam, yaa abbaa kiyya, yaa haadha tiyya, yaa obboleessa kiyya, yaa obboleettii tiyya? Mee deebisaan teenya ta'a akkami? ألا هذه شبكة الإنترنت. Social media kana gubbaa waan biraa jira beeku. Yaa warra social mediaan hin nyaatin, hawaasni kiyya qulqulluun kun la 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 pure daniin hawaasa qulqulluu social media irra nagiyaa nagiyaan akhiraa isin haa oofu. Garee takkaa jira anatti dabali. Warra miidiyaan diin diigu jiru. جوالك تعديم الإسلام أم تبني الإسلام؟ Naa qabadhu akka gaafiitti. Mobaayilli keenya kun islaamummaa ijaaru jira moo diigu jira? Deebisa naanna. Diigu jiraame. إن أرسلت رسالة التوحيد على هذه الشبكة, yoo miidiyaa kana gubbatti ergaa tawxiidaatiin facaaf, فذاك تبني الإسلام, yoo san islaamummaa ijaarte jamta. إن قرأت القرآن على هذه الشبكة الإنترنت فذاك تبني الإسلام, yoo qur'aana rabbiitiin qaraat maraakizoota garaagaraatiin gal namattiin da'awaa goot, فذاك تبني الإسلام, yoo san islaamummaa ijaarte jamta. وإلا تهدم الإسلام, yookiin kaan ammoo namuma mobaayila kanaan islaamummaa diiguutu baay'ata. Shamarran keenyaatu mobaayilaan islaamummaa bobbe. Ilmaan keenya islaamummaa mobaayilaan islaamummaa bobbe. Hin jirtu dubbiin tun. Hay zamana namni akkana jejjee footoo keetuma qilleensaan gubboo noomo. Zamana dubartiin arraba baastee footoo haatumo. Hin jirtu tun. Takkaan dhageenya arraba baasanii footoo ka'u. Mallattoon dilli kun hakkana jiru ijoolleen caccabtee footoo kaatu tun hundi mallattoo gartee warra amantiiti beeku. Hin beekan akkam gootaaya. Mallattoo warra amantiiti. Illuminantii irraa asee gali. Kanaaf Rabbi najaan waa baafatu. Yaa Rabbi aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Abbaa gadaan irraa turtan yoo dabra. Kanaaf hawaasa keenya hawaasa na furtee wanni nuti beeynuun za'aan gara masgiidaa seenuu, imaama isaanii hordofuu, ibaadaa nagiyaan gaggeeffachuu. Ramadaana kana ramadaana nagiyaa Rabbi nu haa godhu. Hawaasa biyya kan na furtee kan hin beeku, ka darasoota qubsiisu, kan mashaayikoota qubsiisu, ka diin cinaa dhaabbatutti hin beeka. Hawaasni biraa tokko yoo dhufee qubate maal jettan? Warra madarasaa cinaa dhaabbatu sanii Rabbi isin cinaa dhaabbatu. Mee ameen jedhi. Xalabaa as jirtus ilmiin biyya Rabbi.